waaqayyo maqaa waaqayyo al tokko maqaa waaqayyo dha'anii faarfachuu Yesus Kristos Yesus foolii jedhu faarfannaa foolii jedhu kan na barsiise tokko keessaa kabaafdooti. Duuni sitti kabaja guddaan qabaaf. Kanaaf faarfannaa kan arraba isaarraa eegee dadhabe sila. Muummee baay'een darbee burqituu barbaadu. Farfataan argame badaacha. Gooftaan koon oolchee kunoo qaaniin lafa laalu. Seenaa koo bareechee maqaan isaa caalu. Kanaan turee seenaan koo hidhaa koo fureen gooftaan koo haaloon hinnaa ta'e hafuurri isaa hiikamee naasee kaa kunoo dubbiinsa kamiin nu gaabeessa kamiin niisa sagiingee keetti yookiin haadhiigee kan nama eebbisu alfaatu yesuus sagiingee yookiin haadhiigee kan nama eebbisu alfaatu yesuus. Jecha beelaan nuti silaa baanee milkoofne. Jecha beelaan nuti silaa baanee milkoofne. Hela inni gogee miise waaqayyo nu kiise daangaa keenya mootii ittuma golise. Inni gogee miise waaqayyo nu kiise daangaa keenya mootii ittuma. Kenya motini, tumabal. Kenya motini, tumabal. Setani hojisa, hamma teragatisa. Yesus orkafudera, fidoo gomsasa. Setani hojisa, hamma teragatisa. Yesus orkafudera, fidoo. Yesus orkafudera. Yesus harkafuudhe Yesus lesagale guddaadhaani inni gogee miise waaqayyo nu kiise daangaa keenya mootii ittuma golise. Inni gogee miise waaqayyo nu kiise daangaa keenya mootii ittuma golise. Arkaa baanelaa Miliknera olchuun waaqayyo gidduu nu lixeera.